Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota Aanee Tube. Mucaan kun chaanela haariya. Kanaafuu chaanela haariya amma banate. Inni nama yeroo duraanii namaa hojii daddalagu jiru. Kanaafuu chaanelli isaa kun haariya haariyaan banadhee jee. Subscribe, like, share godhuufi hin dagatinaadha. Mucaa kana guddisaadha, nama Oromootii. Nama Oromoo wal guddisaa haareenii. Yuutuubarri Oromoodha waa xiqqishoo, kanaafuu guddisaan isinin jaa. Mucaan kun haariyaa, subscribe, like, share godhuuf hin dagatinaa. Viidiyoo irratti dalaguu deema, cinaa dhaabbadhaan isinin jaa, ulfaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Aaneetu. Asumaan mucaan kunis obboleessa keenya Oromoodha. YouTube isaa kana subscribe, like, share itti roobsaa. Dibbee itti dhoosaaf jenna. Asumaan guddisaa fi walaa guddifnu, nama hundaafuu subscribe, like, share isin irraan xiqqaatu itti guddisaa fi kabiraatillee Oromoo kan gartan hundaa itti dhoosaadha. Akka dibbeetti gubbaa shubbisaa. Subscribe, like, share Aaneetu. Isaan lama. Hordoftootaa fi kabajamtoota Aaneetu like, share. Guddisuu qabdanii isinii jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Aaneetu asumaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Aaneetu asumaan subscribe, like, share itti roobsaa, akka dibbeetti dhoosaa jennaan. Ulfaadha.